Namni salaata hin salaanne nama nama ajjeeserra hamaan isa. Nama zinaa godhurra namni hamaan isa. Nama nama saamurra hamaan isa. Nama nama haterra isaa ja'an. Inni kun faasiqa malee amantaa Islaamaatirraa hin ba'u. Warri akkana je'e ulamaa'ii hedduu. Isaan keessaa Imaam Abii Abdillaah Sufyaan ibn Sa'iid Ath-Thawrii madhhaba Imaama Abii Haniifaatii fi saahibban isaati. Madhhaba Imaamu Maaliki, madhhaba Imaamu Shaafi'iiti jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Isaan kun maal ja'an? Hin kafruu faasiqa. Irra hedduun fuqahaan Muslimaa maal ja'an? Hin kafruu ja'an. Ibn Qudaama Al-Maqdisiitu kitaaba isaa Al-Mughnii keessa fide. Rahmatullaahi aleyhim rahmatan waasi'a. Warri lammadaa ammoo maal jee? Fedhu ceemmaatuutu isa qabee lakkisee, fedhu balaaxaa amma oofu nin dhadhabee, saahiba kiyya xaaharan qabu, namni salaata hin salaanne kafree jira, amantaa islaamaatirraa bahee jira. Madhabni kun madhaba Sa'iid ibn Jubayr, Imaamu Nakha'i, Imaamu Sha'bi, Imaamu Al-Awza'i, Imaam Abdillaahi ibn Al-Mubaarak, Imaam Ishaaq ibn Raahawayh, isaan akkana ja'an, Riwaayaa 2 Imaamu Ahmad irraa ta dhufte kafree jira je'e. Dhugatti riwaayaa 2 Imaamu Shaafi'ii irraa ta dhuftee jira. Takka keessatti kafree jira. Ibnu Hazmiin sahaabarraa nuu fide. Umar ibn Al-Khaxxaab, Mu'aaz ibn Jabal, Abdirrahmaan ibn Awf, Abii Hureyraa fi sahaabaan biraa alayhim minallaahi ridwaan fedhu ceemmaan isa haa qabdu fedhu haa dhiisu namnii hin salaanne kaafiraa amantaa islaamaatirraa bahee.